abjuudhaan imaamu maalikitti malakul mawtii itti dhufee jennaan imaamu maalik umrii tiyyarraa hagamtu naaf hafi jedhee gaafate. Malakul mawtis waan jedhee deebiseef quba 5 itti mul'ise. Inni hirriba keessaa rifatee ka'e imaamu maalik. Guyyaa 5tu si hafi jechuu moo ji'a 5 moo waggaa 5 moo torbee 5 jedhee uf gaafatu seene imaamu maalik. Dhibdee jennaan deebiin tun Ibni Siriin nama jedhamu aalima guddaa ka akkaan abjuu hiikuun beekamu bira dhaqe. Dubbii tana gaafate malakul mawtii abjuudhaan natti dhufee quba 5 nan mul'isee deeme umrii tiyya gaafadhee jennaanii jedheen. Ibni Siriinis waan jedhee deebiseef gaafii ati gaafatte Rabbi malee namni beeku hin jiruu jedheen. Qubni 5 inni si mul'ise sun 5 sunniin maali jennaan ka Rabbiin Qur'aana keessattuu suuraa Luqmaan dhumarra dubbatisan tokkoffaa irratti guyyaa roobni roobu Rabbi malee namni beeku hin jiru jedheen. Lammaffaa guyyaa qiyaamaan buutu namni beeku Rabbi malee hin beeku jedheen. Gadaamessa dhalaa keessatti osoo isiin hin heerumin dhiira ta'uu fi dhalaa ta'uu ka beeku Rabbi qofa jedheen. Afraffaa irratti bakkee itti duutu lubbuun takka guyyaa kam akka duutullee ka beeku Rabbi qofatu beeka jedheeni deebiseef.